Tokka 31 jechuun. Umriin ta'e jechuudha. Ee umriin. Ijoollee meeqa qabda? Ijoolleen tiyyataniin dhalee 70. Daa'immaanii wajjin 215 geenye. Maashaallah. Akkana jechuun Birgeedii takka isaanii. Xaaliyaanni duraan ni jirta jechuudha. Xaaliyaa. Duruun lama dhaleen jee rabbi. Xaaliyaan duraa moo? Achi deemeetiin barbara isaan Ingilizii wajji barbara dhaqee barbara amata 2 waa irruu achi ol deebi'e. Achi ol deebi'e biyya galee eegas booda. Hijaa waan isaan Ati warra isaati ishaa adeeroo? Ani galamtu abban. Galamsa. Galamsa. Abroo abroo awraajja. Galamsu aanaa galamsu. Amma mootummaa hedduu agarte jechuudha. Mootummaa Haayila Sillaasee agarte. Haayila Sillaasee, Mililik. Minilikiin, Dargiidhaan, Dargiidhaan, Iyaadikiin, Iyaadikiin, mootummaa keenya kan Oromoo kan ammaa ammaa kanaan. kanaa. Ayyee. Yoo mootummoota shan agarte jechuudha. Jaha arkee. Mootummaa jaha. Jaha. Subhaanallah. Maashaallah. Ammallee umrii rabbi si haa dheeressu. Aamin aamin aamin. Nuti nuufillee du'aa godhi. Inshaallah rabbi akka umrii barakaa isin haa kennu. Aamin aamin aamin. Ibaaduma hin dhiisina. Wanni Taate biraa marabbaa. wanni- Taate. Ibaaduma jabeessa. Ibaadaan namni ibaadaa qabu. Dullumaa fi totorra'uu isin qabu beekte. Nama kaaniitiitu Totorra. Totorra'ee waa wallaalee galtee afaan fi wanni wallaale malee namni ibaadaa qabu abadan karaa irraa Maashaallah. karaa Taate. karaa isaa irratti isin haa tursiisu. Aamin aamin. Karaa isaa irra isin haa tursiisu. Aamin, aamin, aamin. Atillee umrii dhedheertu rabbi si haa. Atillee ganaallee umrii rabbi si haa Yoo dheeressu. rabbi hanqa isaa hanqa hafeegaa isaa beeka. Isaa beeka.